Abbaanishaa akkam nagaadhaa jirtaa kootu kaasee deemin jedha gara dalagaasaa deemooti kootu qophaa'e iyyee amma rafaa jira kaasee deemin jedha qophaa'e ishii nagaa Kai dafti barite. Kai hojii deemi. Kai maal kattarafa? Kai hojii deemi. Kai saatiin deemee jira dafti bareera. Kai hojii deemi. Kai jabaadhu maal uffata barii kana? Saatii meeqamma maa yoo waan Saatiin baree dafti baree. Kai hojii deemi. Kai deemi. Okay, si kenno. Daddafi fadhu. Horiin tokkollee. Daddafi lafti sitti barite. Haara jamaa horiin tokkollee moonaa cabsee yaa'uun oolu. Nyaanni hin jiru. Nyaata achitti dalageen sii fida. Okay. Enturiin nyaata tokkollee naafi horiin tokkollee. Eshoo mara midhaan hambaa balleessuun oolumee akkas ol ba'eedha. Maamaraafuu enturiin nyaata dafii naafi dika. Siifan fida mara koon qabu deemi. Eshi bakka enturiin. Eshi jabaadhu. Qe'ee naa jabeeti kaa. Eshi si ijoollee faleega. naa kaati gara timirtii naa yaatu. Eshi bakka. Abbaanishaa kottu namichi ba'ee kottu dafiiti. Dafi kottu. Bakka inni irraa deemee boqu. Faayidaa hin qabne kana jaalladhe siruma. Manichaa fiddii kana. Rakkuma yoo ta'u faayidaa hin qabu. Bakka deemtee nyaata sii dalagee fidaa sana deemu. Jechi naa murtaa mo'ati. هذا شيء هذا باشي يرتونتني باتي كنتين Enyo Abbaanishaa ki jedhu Bareedu duuti jirta akkam nagaa deeme maal baashi yartuuntun baga deemti akkamati nagaadha deemee baay'een si yaadi deemee maal jedhe deeme qonna deeme nyaata dalaginaa fi jedhe sanuu nyaata dalageessaaf hin geessaa dalaginiif nyaata anaa malee nu dalage siif hin dalagaa'e maal naa dalageen dalagaa fi obsi qottee tanaa si baasii qottee biraa si ijaara isa jalaa si qottee akkasitti naa jiraadhu ani sarraa dhimma hin qabu naa jiraadhu kottu seeni taa'e baay'een si yaade baganaa dhufte aboo Anatu si yaadi baay'een si yaade koy akkamiti jirta nagaa keetii baay'een si yaade aboo ani yoo yaada kee du'e jira baay'een si yaade nyaata hunda jibbee jira anillee yaada kee akkasuma jalqabe kunoo dalagaan dalagu mana keessaa suma yaada duraan biddeena lama nyaadda yaada kee tirrama biddeena shan nyaachuu danda'a dhumanni si yaade akkamiti dhumanni si akkamati deemee namichi lubbaasu deemee baganarraa deeme nyaata dalagi fidi bakka qonnaa ati gabra isaati dalaguufi indalaginiti amma sangaa ta'u gabaan baasaa isan gurguraa mana ajaa'ibaa meetira wanni inchi meeqasii ijaaraa itti atumti naa jiraadhu yaada balee zimaamuu amalli kee malaada ganda malee sindaabu sagaleen kee akkam bareeda baay'ee bareeda naa sirbimee mattaffallee kasin jedhu osoo namichi nuti hin deebii waan sangoonee adeeman illee qonna qaba waan sangoonaa bakka bakka kottu bakka waan goone wanni goone kennan baafadhu dafnee goone osoo inni dhufin dafnee dafnee qabattoo kana eenyu Ana. Dhufe. Eessuma sika. Isa sini.
ajjeesi asitti ma ajjeesisiisi. waan kufaynillee hin taftinillee rooba karaana deebise faradoota akkasii na jala oofatanii kanumaaf xilaa tokko fudhatee karaa deebi'at akka maa nyaata naan fidini siifan fida maan bareef deemteeti yoo achumaan deebitee dhuftee roobni kun karaana deebise maal dubbatta sida amma mee maal si godhu maal sitti Atakamme ofiroonni tokko adda inki me karaana deebise otollee nyaata illee siif fidiniin otollee nyaata dalagee siif fidiniin homaa rakkoon qabu bakka dhufte maaxilaallee siif fidaa ture rakkoon qabu faradoota illee na jalaa oofatanii mee ma baay'ee sitti roobee si tottorsee baay'ee tottorte baay'ee tottorte homaa rakkoon qabu baay'ee tottorte homaa rakkoon qabu ati mee galata otollee nyaata illee dalagee siif fidiniin dhufte bootuma naaf iddaama mee ol ba'u jira faradoota na jalaa indeemtaale deebitee Inde bakka illee nyaata gochaan jira siif fidee dhufa ishi bakka deebii xiraa fudhu xiraa sii kenna homaa rakkoon qabu baay'ee tottorte duraan xiraa fudhattee baatee jiraatte xilaan tokko eessa jira mee baay'ee bishaan xiraa fudhattee deemta abdee kan deechi kaadhu indeemaa yumeen taa'u maasaa dhiya guddoota karaara galaanni fudhate ol bayaamee amma galaanni ooluu sandeedhaa fudhate maal taa'amee faradoota kollee gubbaan badisuun qawlaa kiyyaa sun na jalaa oofate mee amma ol bayaati mee booduma ol agarraa jabaa dhuqee naa jabaa dhuqee maasi kana mee ati ishi siifalee gaafannee gaamaa rakkoon qabu xiraa fudhadhu deemee uleen tun irraan fagaattu mee fayi bakka fayyadamee booduma waa maraa waan nyaannullee nu godhi siif dalagee siif fida ishi bakka akka jabaatu ishi ishi nyaata illee dalagee siif fida homaa rakkoon qabu yaaddeen ishi bakka homaa rakkoon qabu jabaatu mee qe'ee naa jabeessi kaa qe'een tiyya amaana sitti haa taatu ishi Jamaan chabaarama guyyaadhumaan gammachuun argadhee asii na baasisee asii na galchisiisee achi na geessisiisee maaltu saf deemee takka tukala takka bokkaa roobeedha satte biddittaa roobu kun maal namicha abaaramaa kan namicha hin jaalladhu fidadheetu waa tokko hin jammarini dhufaa maal namicha maaliti kun abaarama ciisaa akka muka jigee ofii kan na gammachiisu dhufe narraa dhufe ari'a. Namicha maalii dabboo kan guyyaa maaliin itti heerume? Abbaan Ashaa! Wayyee! Akkam abboo jirta? Nagaa! Silaadha akkami? Abboo! Abboo akkam nama jiru? Nagaa! Nagaa qabda? Jirta! Mishoo? Mishoo walaa jirra. Maal abboo sin arganii sila bineensummaan si nyaata illee yuusfati. Maal argan ka oolu warru dakaatti galgala itti galu jaartii jala lafa dhahaa eessaa wala gara jiru. Dhugaa qabda namni zamana kana akkanuma silaadha akkami qeetii dura baate maal nagama? Qeeteerraa wanni baheef nagumaa fi mee harreettee koromtii sannaa kenni borboqqoolloo gabaa baafachuuf. Rabbi maal badabboo baraarreen teessu rimaa hin dhageenye ati rimaa fuute amma bar ulfooyte amma ulfaarree rabbi nagaa naa hiikuu fi kaatama harree biraan qabdu. Harreen abboo harreen kiyya kawdala tokkollee jira warra soddaa jira inni illee naaf finne achitti fudhatanii midhaan wayii fudhatanii ittiin galanii naan deebifne sunillee akkasuma akkas ta'e mee maal si haa godhure amma mee maal naa gootaa miti sila harree goromtitee san barbaade ulfa qabdi erga jette rabbi nagaa naa hiikuu harreete illee akkasii ka deemee gadda kana bu'ee harree abdaa takka kadhadha. Maal olii goona mee gaafadhu gaddeebi ka waa maraafu mee akkamu fiyati haalli baranaa kun akkami barana asmaraan kun illee ima gooma. Asmaraan hin gooma dhiisti jetta akka fagoo iddee qamadiin dhaabata. Abboo kun maasaa tiyyata garaa gamaa san guddoo san gadaani na jalaa fudhate. Homaa baraneen sodaachisa. Homaa ila bar ruutee sagaree akka huura baay'atti beekta. Hin taa'in deemi arameeti aramuu qabda beekta halkanii guyyaa deemtee aramuu qabda tamma mana ciisaa oolta. Yeroo baay'ee mana si arga. Mana maal oola abboo isima jala babbada horiin tokkollee midhaan hambaasitti anumatu waliin bada. Abboo gurbaan ollaa kiyyaa tokkollee kan rabbi dhiibee na cinqe. Barri baranaa kun yomaa bara jiraatanii miti mee rabbummaan nagaa nu qabatuufi nagaa qabda. Nagaa akkasiiti gara nagaa hedduu qaba. Nu dubbisi kan badini. Laa amma yeroo wal dubbisanii miti mana taa'uun baay'ee miti bayyitiiti oorruu san keessaa aramiyati asmaana akka badaa jira oorruun bareen nama oorrota keessaa oorruu teessanii beekta
Dhugaa jettee amma deema amma kun amma garas ba'u jira homaa rakkoon qabu amma gara ooluutti yatan deema. Akkasii ka jabaadhu ka mee guyyaa wayii wal agarree wajjin buna dhugnaa. Bakka rakkoon qabu bunaa miti sa'aatiin bunaatii miti ati mana hin taa'in maraafu. Mana hin taa'in ooluu sana ramadhu hayyee ka. Dubbisi ka maraafu jabaadhu. Dubbisumatu wayyaa. Hayyee. Nagaan.